Namni OPDO hube akka keenyaa fi akka Wayyaanee hin jiru. Wal taaneetu hubne. Osoo wal hin haasa'in wal taane. Achi keessaa ONAG jedhee ganamaa galgala hidha Mallas Zeenaawwii ari'a, sodaachisa, ijatti baasa. Nuti immoo alaa maxxannee jennee ganamaa galgala guggubna. Dogoggorri guddaan nuti goone amma isin duratti sana fudhachuun qaba. Achi keessaa sabboontonni ni biqilu jennee yaaduu dadhabuun keenya dogoggora guddaadha. Lammaa Magarsaa faas baaseem. Sabboontota akkasaa ka hafanis kanan hin beekne jiru ta'a. Nuti amma sabboontota achi keessaa biqilan kana bira dhaabbanneetu walii wajjin dhaabota biraas dabalannee jijjiirama kana ceesifnaa ka jedhu. Waa'ee Finfinneetiif filmaataa. Finfinnee kana irratti mirga Oromoon qabu murteessuu qabnaa ka jedhu yeroo hundumaa kaka'a. Waan namni biraa nuu godhu irra caalaa waan namni biraa nuu gochuu qabu, mootummaan nuuf gochuu qabu caalaa waan nuti gochuu qabnutu caala. Tokkoffaa, akka Oromootti ejjennee, akka Oromootti haasofnee, akka Oromootti dhagahamuu danda'uu qabna. Amma namni nuti bira daddabarru kun hedduunsaa Oromoodhaa beekaa. Afaan jara haasa'a. Waggaa 60 dura magaalaa kana dhufe yeroo duraatiif. Namoota nu dura waggaa 2 3 dhufan salaxanantu turan. Warri kun amma yeroo nu dubbisan nutti siqanii dhiyaatanii, "Fayyaadhaa ijoollee, akkamii?" Achi gaafa siqu, "ታዲያ እንዴት ነው አንተ?" Maaliif waggaa 2 3tti jijjiirame namichi? Waggaa 2 3 keessatti salaxane. Kanaaf hin qaanfata so afaan Oromoo haasa'u argamuusaa. Jarri sun hedduun isaanii ijoollee Amaaraa horanii, quba qabaadhaa. Abbaatu Oromoodha malee ijoolleen Amaara. Kanarratti yaada biraan waan biraan kaasuu barbaada. Namoota dhiigaan Oromoo ta'anii afaan Oromoon dubbanne immoo maal goonaa? Filmaata lama qabna. Atis Amaara jennee irraa dhiisuu. Rakkinni suni Amaarri immoo ijaarame amma akka sabaatti. Dhaqee Abin ta'a moo ilmi Galataa? Rakkina keessa galchinee jechuudha. Identity crisis keessa naqne. Nyaata Taaddasaa Birruu kuni ka intalli har'a dhufuuf turtee fira seen beektutu duunaan haftee, jeneraal afaan Oromoo irraanfatee ture. Dargaggummaatti waraana mootummaa seenee, nami giraa qanyi jedhe immoo afaan Oromoon haasa'u.